مسكين ميدا مودور كوبير كان جاني نماله لولتو دمنيتي ميتي لولتو دمنيتي ميتي موت غدا ور موجتنا وروني ور كومنتي بدا جرا بريساجو موت غدا اسكيسا بليسا عبر زوليز عبر سجدا توديس هاي حاسا كي سنتفوفا تمدا اما كمجان تبوهي مني مدة nama kudani nama afuri kabani rasasa na kasi tawujechuuni baay'ee ulfaata haa ta'u garuu maali nukis namni ogummaa hin baafannaa itti muddame isin ammanu hin mijanne anillee soqaa jira bakka jiru kanatti tokko hin jirame barbaadaara. أبو رفتني بولينا والله بالله رفتني بولينا وان إيمان أرسيتاتي إيمان أرسيوان تاتي رفتين بولين أما كمجان ديبو مجان لتجرا فيدوبي هذا مجان ديبو شير كوكلينج ولا نما تبشن نما كوازيلا غجا تاريخ أربوب ديم تنا تاريخ زين أنجيل سيرك الميسنا إلا تيجتاكين كيوانا كوبت أدبياتنا هبلسو سنيلا كرا ساكي سيسا ورب الكعبة تكاكدينا ريتا غرة كوچرا موري غديسي كنا ريتا تاريخ سيرك الميسو Caba kaasni illee bakka argitanitti nullee waan argine sani gadi dhiibnu isinillee waan argitan gadi dhiisina. Ilmaan tararaa ilmaan karaa irra goddatte isin karaa irra goddattanii karaa marra galtanii maattaa hundarraa ila waan taate argitanii jiran jabumni suudii keessa lolaan jirtu bari. Suudii keessa jabummaa lolaan jirtanii bari isin maattaa waan waajii taate waan eessa taate hunda dhuunfatte ijoolleen arsii waan isin ajaa'iba. Mata hun darsi ciisam harargeen takkatti keessaa fuudhan ayyee gaareen nyuqaba taa isin duguina wallahi dumtan ani harargee hojii qabsina wallahi dumtan xiyyitiin dumtan dugun isinima lakki isaan olan barbaadu ijoollee taane nu gaddiisa nutis gaddiifnaa dogongora jaawwanni tun dogongora ani ijoollee gaashii amma mucaa'eessuma qiyyaa achi keessa jira wallahi ede kanachaatiin bule lakki dhiisa ibidda harkaa qabdanii seenaa isin badaa wanni kun ilmaan bareentumaati hundee ilmaan musliimaati yetiin ishi tayyib isin namnummaan kudhan namni dilli agasga'u sun martini ijoollee makunoo taariba kunoo ijoollee tun nyaattee garaan qabdu ani hangi harkatti argatanii mee ishi harkumaatu isin cafaqe nadage akkas godhu isaanii dogongora guddaa sigalteemi ijoollee gaaraa wanni itti haase ijoolleen gaaraa kana dura nama tolchanii beekti hin beektu. Adama fakkeenyaaf hidhumtan afaan xiyyeessi hidhumtan yoo jettu kana nu gaara keessaan qabnu qabaatu as ba'uuree keessan qabaatu nama afur tokko jira bakka waadii hamarsan odaa guddaa jala duraan nama afur ijoollee arsii takkaa jira san mutaa baaleeti bara kaan kutte kaasan ijoollee taarna gaafa lolaa san dhaamtee bara gaafa lola suutii guddaa. haa ijoollee arsiin gaara keessaa nama qabu jettaniitiin akkasitti qabdaniitiin uummata rasaasaa jirtan. Osoo nama kuma dhibbata ka qabaattanii isin nama jalaa reeshina ol erguuf hin qabdan gaara kana keessa ture na gaafadhu yoo harargeedhaan wal qabuu taate wal balleessi arsii dhagaye ni jirti ijoolleen arsiitiis dhiirtiriira wama balleessiti Olergumitinu nama xayyaara raashina buusuu danda'u obboleesso. Saboo isin nama sheeka tokko waa bituu dandabee usaadha isin ummata utuusa meeshee ustaa ibsaadha waa bituu dandabdeesi boonurraa dhiisa. Tukinaati jimaa keessan boo jimaan keenya miliyeena bite xiyyaa dars alkatabu jimaan keenya miliyeena meeqa bite dilbata hawaasi gaafadhaa kootu amma fakkeenyaaf arsiin waraana achi ijoollee akkana godhu dogongora guddaa ilmaan oromoo qabachuun dogongora. Cagas kenna hojii maanni beekta akka keessan ergeen yaadnu kenna eessaa yaada mataa yaada kenna lafa jala tolfatee dhufa malee akka keessan gubbaa kana lafa gubbaa beeki akka keessan gubbaa kana Habibi isma tamaare rakkoo qabu ummata tamaare akka keessan gubbaa kanatti waliin baafannu beeki
gubbaa kana baafannee rasaasanii dhoofnu beeki. Nuti bar namni arsii dhiira godhe namni arsii barsiise. Nuti akka arsitti wanni gootummaan uummataa dhuu ijoollee baalee qofa. Akka immoo arsii walii galatti nuti isin barsiise barseenaa. Gootummaa waan harargeerraa barattan. Waa hundi ila daga seenaa Abdullah gana boytu harargeerraa dhufee baratee arsii dhaqee barsiise. Arsiin Madada qaalamaa nu barsiisan bukkeedha. Abboon alaga yabboo abboo hin albayna kakas maal kaayitaan maal kaayitaan haadha bardubbiin. Kaakuu kana sabakas eenyumaa nu barsiisan. Ani arsii bakka hunda keessan beeka abboon dubbadhu. Arsii gadaba beeka asaasan beeka shaashamannee itayya lafa hundan deemee jira. Qaala maqaa shaashamannee illee shaashamannee maaliif beektaa miti hojii shaashamannee maaliif beektaa miti maqaa beeka hojii teessan hunda hin beeka akka maal beekta adda mashi adees jiru eessartan. Dabummaa ani amma Suudi Arabiyaa kamisin jira habil musheet. Kamisi ada kamisi mukayyaa hojjala cittanii achi walitti sujettan. Ati dhiira taatee gabbaatee loltuun. Illola boonuti lola aboonu hin lollu ani ilma Oromoon dha'u irbuu qabaan laakiin ammoo badii isinit dalagee isinit dura dalagee isinirra dalagamtee wal dhiisaadha amma yaanni. Cagas zeenaallee lolallee barnootallee wallahi waa hundaanuu arsiin caaltanii takka jedhu waa hundaanuu arsiin caalle waa hundaanuu arsiinis bari nama lolallee na wajjin kaata kootu jala cagas tiqaala na wajjin kaata sanu walqixxooftee akka waa nama taate cagas na jala ila lolallee nurraa barattanii takka jedhu hayyuullee qabdanii jedhu wanni isin baddan tokkoffaa wanni isin ajjeese wanni gadii namaa isin godhe beeka argeen hayyuun qabdan osoo hayyuu qabaattanii hayyuu keessattu bahee isin qaba argitee waan hayyuu hin qabneefi waan beekaa hin qabneefi waan wallaalaa marti wal geettanii wallaalaa mataa hin jiraanee martini silaa ka beeka jettanii harargeen nama beekaa keessaa qabdi ka jedhan suni koomentii jala dhaqeetiini koomentii ijoollee akkanatti wanni sadafiin qawwee afaan keettee ol gootu kanaani akkas kuuna jedhaniitiin laayikii kennaniif argitanii beeka silaa ka jedhanii beeka hararge ka jedhan beekaa hin qabdan wallaala maratu wal ga'ee jira wallaala san akka ofirraatti dhoobuuni ka barate beeka hayyee gabbash bukka gasii fudhatame nu ummata barate nu ummata tamaare gubbaa kana nu argaan jennu dhiirti garaa jalaa waan gooti diqaalani nu isin gubbaa kana wanni tiktaak irra fiddanii akkana moddeftanii nu meseenjaraan isinirra hojjanneen duguunnee lafarraa fixaa jirra. Torbee takka booda eegi ijoollee amma hunda si takka takkaan beenna. Torbee takka booda ka amma ajjara as gubbaa buute kun maqaan isaa inni qoy maqaa si dubbisaa qoy dilbata duyati torbee takka booda hojii keessan takka takkaan isin qabattee jirra ka takka takkaan qabannee jirra warroota amma dheengadda akkana godhan torbee takka booda meeqa gaara san keessa argamtan jabummaa keessan achi isin argisu ammaa baqattan amma bakka sanii bara diqaalan ammaa baqattan bakka sanii bineensi isin dhufaa jira achitti illee bineensi isin dhufaa jira qopheessa dhiirota tanachi hin kayna bakka ijoollee san itti qabdanii hin kayna gaara suudii yoo taate dhakaa suudii tokko itti qabdee nu mudhifte viidiyoo achi deebitee dhagaa gaara suudii nu mudhifte bakka isin jirtan isin hinnan ka viidiyoo ardii rabbi akkasii waraabdanii ittiin waliin gadhiiftanii miti dhiira yoo taate achi teettee haa eeddu dhufaafii jira katamaare dhufaafii jira hagaraa jalaan badadi qaallan kai itti labsi deemi achi bakka sanii baqadhaa jedhi wanni isin beektan kana bakka adda itti loltan waa dhaabattanii السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أكم بوليس جوتا. جرا كم آتي. جرا الحمد لله. كنا ما نسمع بواي شاشماني كذا واي شاشماني مال بيك كمبالة يان شمالي. كاسينا مغاسر كنا. Kumbala nyaatee diini baala gadi alba'u malee waa takkatti hin beeku. Amma mee namnummaan dilla jala jirtu kun ijoollee mana argee namni safara jiru mucaa
kopilingi goda. Share goda kopilingi goda. Meta gamma kopilingi gamma zero ra jira. Shabakan ko bumte. Esan sagale ulifta yaki. Ijolle narsi. Tab gura jira na kopilingi share. Ijolle narsi ijolle ajira. Akkasitti namni zimmere waa'ee Shaashamannee Shaashamannee jedha. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Shaashamannee maaliif keessa si beeka? Osoo keessa buusaniitiin jedhani biyya Suudi Arabiyaa jira moo eessa jira? Finfinnee jira moo Ameerikaa jira jedha. Udah marti wang wae andam betu asira baateetiin biyya dhiiraa uma argite biyya dhiiraa maqaan dhayina maqaa dha'uufu koodii siin gaafata mister koodii dhabina koo itti beekaa ne garo uski भैया अच्छी mister koodii asfalligaal Shaashamannee jettee dura maqaa dha'uuf uummanni Shaashamannee uummata gartee qarqoomee jiraachuun feene bilisoomee jiraachuu fedhamale. Jara namana qabbaneessitaniiti akkasimeetti muddafu. Amma ila waan gootan takka harka kennachuu takka harka kennachiisu warroonni nagaa labsina jettaniiti dhiiga ilmaan keessanii kan jigaa jiru kan osoo argitan nagaa labsina jettanii namoonni tokko asii keessaa lukkaatanii gadeemtan wallahi muka isin cabsinan. Nageenni hin jiru kalaas wal injifatee arsiin injifattee harargeen injifattee kalaas ka injifatame keessaa injifatamu